Akkam jirtu maatiiwwan AL Academy. Barumsa keenya har'aan immoo kan qabadhee dhufee yeroo baay'ee kan isin rakkattanii yeroo barreessitanii ta'ee yeroo dubbistanii qubeewwan dubbachistu lama lama ta'anii yeroo dhufanii fi tokko tokko ta'anii dhufanii akkamitti akka dubbifamuu qabanii akkamitti immoo garaagarummaa isaanii beektanii akka dubbisuu dandeessanii haala salphaan kan itti hubachuu dandeessanidha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumatti ilaaltaniinaan yeroo dhumaa fi qubee sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa kan jedhamu sirriitti adda baastu jechuudha. Maaliif viidiyoon kun baay'ee isinii fayyada. Wal bukkee qabee fakkeenya baay'eedhaan isinii fidee jira waan ta'eef amma dhumaatti sirriitti hordofaa sa'aatii keessanii fayyadamaatii hordofaa bu'aa guddaatti argattu isiniin jedha. Kanaaf viidiyoo kana jalqabu keessan dura chaanalii kanaaf haaraa taanaan sabskraayibii gochuudhaan viidiyoo chaanalii kanaaf maatii ta'aaf barumsoota adda addaa kan isinii qaqqabu ta'a jechuudha. Akkasumas viidiyoo kana laayik gochuun jalqaba. Namoonni karaa keessan barachuu barbaadan immoo bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa Imoo, WhatsApp akkasumas Telegiraamii nu argachuu dandeessu. Isinis barachuu dandeessu jechuudha. Ijoollee yoo qabatanii ijoollee keessanii haala sirriitti yeroo gabaabaa keessatti haala akka dubbisanii akka barreessanii taasisuu dandeenya isiniin jedha. Amma kallattiin gara barumsaa keenya ni deemna jechuudha. Akkuma argitanii qubee dubbachistuuni lama ta'ee yeroo dhufu akkasumas qubeen dubbachistu takka taatee yeroo dhufu yeroo dubbifamanii garaagarummaa qaba jechuudha. Maaliif yoo qubee dheeratu yoo gabaabsinee dubbisne hiikni isaallee akkasuma jijjiiramuu danda'a jechuudha. Kanaaf of eeggannoo gochuun nu barbaachisa. Jalqaba irratti akkuma argitanii kana sagaleedha. Sagalee jedhama. Anni qubee dubbifamaa fi dubbachistu wal faana yeroo dhufu sagalee ni jedhama. Asii baa jennee alama wajjin yeroo dhufu baa jennee dubbisna. Sagalee dheeraa jenna kana. Maaliif dubbachistu lamadha. Baa jenna. Baa. Asii garuu ba jenna. Maaliif dubbachistuun tokko waan taateef sagalee gabaabaadha. Ba jenna. Asii ba. Baa jenna. Asii garuu ba. Ba jennee sagalee gabaabaan barreessina. Kanaaf yeroo dubbarreessinus sagaleen kun dheeratamoo baa fakkeenyaaf ta'ee afaan keenya keessatti afuraa ba'uu dheeratamoo yookiin immoo gabaabbata kan jedhu kanaan beektu. Baa asii ba gabaabsinaa jechuudha. Kanaaf asii yeroo dheeraa ta'uu kallattii kanaan kan jiran hundi isaanii lama lama qabu dheeraadha. Asiin immoo kan jiranii maalidha? Gabaabaadha jechuudha. Fakkeenyaaf asii baatee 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 jenna. Baatee asii balaa balaa jenna. Asii baachuu baachuu asii argitanii baa asii banuu banuu asii baacoo baacoo asii garuu bara jenna. Asii baa asii garuu baasii baasii asii barii jenna jechuudha. Kanaaf sagalee isaanii garaagarummaa qaba. Gara gama kanaan yeroo cufnu immoo asii maaltu jira? Caa sagalee dheeraadha. Asii argitanii caa asii hoo caa asii caa sirriitti adda baasa. Kanaaf asiin hundi isaanii asiin kan jiranii sagalee dheeraa warra qabanii asiin immoo gabaabaa warra qabanidha. Asii maal jenna? Caasaa caasaa asii cabuu jenna. Asii caalaa asii hoo callaa jenna jechuudha. Asii caaluu asii cabbii asii immoo caattoo asii carra jenna jechuudha. Kanaaf haala kanaan dubbisuu dandeenya. Itti aanee kan jiru immoo daadha. Miti asii daa jenna. Daa asii hoo daa asii immoo jenna. Kanaaf asii daaraa asii immoo daree sagalee gabaabaadha. Asii ni dheerata. Daabboo
daabboo. Asii immoo daba. Asii daakuu. Asii immoo damee jenna. Asii daannoo jenna. Asii garuu danuu. Sanaaf sagalee sirriitti adda baasaa. Asii garuu daa fi dan garaagarummaa qaba jechuudha. Daannoo, danuu. Asii immoo faan jira. Asii faa dheerata. Lama yeroo ta'u dubbachistuun faa. Asii fa. Gabaabaa faa. Kanaaf asii faayaa jenna. Asii fagoo. Gabaabasinee fa kana gabaabaadha jechuudha. Asii immoo faalee. Asii garuu faluu jenna jechuudha. Asii faallaa jenna. Asii hoo farra jenna jechuudha. Inni taanee kan jiru maali? Faana. Asii garuu fa osoo hin ta'in fa hin gabaabbata. Fakkii. Asii faana. Asii fakkii jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubeen itti aanee jiru maali? Gaadha. Dubbachistu lama qaba, dheeraadha, sagalee dheeraa qaba. Gaa jenna. Asii jenna. Kanaaf gaala jenna. Asii garuu galaa. Bitanii garaagarummaa isaa galaa. Asii gaarii. Galii jenna. Asii gaanfa. Asii gannaa jenna. Asii gaara. Asii gara jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Qubee haadha. Haa lama yeroo ta'u sagalee dheeraa qaba. Asii haa immoo asii tokko yeroo ta'u sagalee gabaabaa qaba. Kanaaf inni kun xinnoo adda baasuuf nama rakkisa, garuu sirriitti dhaggeeffadha. Kanaaf haala jenna. Haa dheerata. Hanna. Asii haalaa. Sagalee yeroo baafadhuun dheerata. Haala. Asii garuu hanna. Gaafsi hanna jedha. Asii haaraa yoon jedhee asii garuu haroo gabaadha. Haroo. Asii haaduu. Asii garuu hafuu jedha. Haasaa. Asii hatuu. Kanaaf garaagarummaa ni qabaa jechuudha. Qubeen keenya itti aanee jiru maali? Kaadha. Asii kaan dubbachistu lama qabaa, sagalee dheeraa jenna. Asii immoo tokko sagalee gabaabaa. Kanaaf asii kaa jenna. Asii garuu jenna jechuudha. Kanaaf asii warra asii jiran hundi isaanii dubbachistu lama warra qaban sagalee dheeraa, asirra warra jiran immoo akkuma jiran sagalee gabaabaa qabu. Kanaaf asii kaaba jenna. Kaaba. Asii kana jenna. Asii kaasuu. Kalee jenna. Asii kaayyoo. Asii hudhaa jedhamti. Mallattoon kun of dandeessee barumsa mataa ishee danda'e qabdi jechuudha. Isheen kun viidiyoo kanaan duraallee hojjedheedha waan ta'eef sana deebitanii
yoo qubee hudhaa sagalee hudhaa jettanii barbaaddan ni argattu jechuudha. Kanaaf asii ka'uu jenna jechuudha. Asii kaartaa jenna. Taa asii kara jenna jechuudha. Asiin kan jiru immoo qubeen laadha. Laanis sagalee gabaabaa asiin jira. Asii immoo sagalee gabaabaan jira. Asiin dheeraadha. Laa jenna. Laa asii la. Kanaaf asii laatoo jenna. Asii lama jenna. Asii laafaa jenna. Laafaa asii lafa laafaa asii laagaa asii garuu laga sagaleen garaagarummaa qaba. Yeroo dubbannu sagalee garaagarummaa qaba. Asii laachuu asii garuu lakkuu jennee adda baasuu dandeenya. Laa asii la garaagarummaa ni qaba jechuudha. Itti aanee kan jiru qubeen maa kanaadhaan maa dubbachisuu lama yeroo duukaa dhuftu maa jenneen dheeressina. Maa jennee dheeressina. Tokko yeroo ta'u ma jennee gaabsina. Ma fakkeenyaadhaan ilaallu asii warra lama qabanii hundi isaanii sagalee dheeraa, asiin kan jiranii sagalee gabaabaadha. Kanaaf asii maalii jenna. Asii hoo malee jenna. Asii maatii asii hin gabaabbata. Mataa asii maaloo asii garuu marii asii garuu maa jennee maal goonna dheeressina. Kanaaf maallaqa jenna. Maallaqa asii garuu maqaa jenna. Asii asii ni dheerata. Asii immoo jenna jechuudha. Asiin kan jiru immoo qubeen qaadha. Asiis dubbachistuu tokko qaba. Qaa guddaadha. Kun immoo qaa xiqqaadha jechuudha. Kanallee qubeellee sirriitti adda baasa. Qaa guddaa asii qaa xiqqaadha. Kanaaf qaa jenna. Asii qa jenna jechuudha. Qaa asii qa jenna. Kanaaf asii qaa jennee sagalee dheeraadhaan dubbisna. Maaliif dubbachisuun lamaadha waan ta'aniif. Qaa jenna. Asii qa jenna. Qaama asii hoo qabuu jenna. Asii qaaraa asii hoo qara argitanii qubeen asii lama qabu asii tokko qabdi. Qaaraa yoo jedhu asii garuu qara hin jira. Qaa asii garuu qa hin jira. Asii qaanii hin jira. Asii garuu qannoo nan jira jechuudha. Asii qaalii hin jira. Mi'a jechuudha. Qaalii asii garuu qalbii hin jira jechuudha. Kanaaf qaa asii qaa asii gabaabaa yeroo ta'u haala kanaan dubbisuu dandeenya. Asiin immoo qubeen jiru maali? Qubee saadha. Saan dheerataa saa asiin gabaabbataa qubeen dubbachistuun tokko sa. Kanaaf asiin warra dheeraadha. Asiin warra gabaabaa kan jiran. Kanaaf saan jedha kana. Lamadha wanti dheerataa. Saamuu asii sammuu asii garuu saa jedha.
saafaa, saafaa. Asii sa, safuu, sa, saa, sa, safuu. Asii saaqaa, saaqaa hin jedha. Asii sana, sana hin jedha jechuudha. Asii immoo saanqaa yoon jedhee saa hin jedhe nan dheeresse, saa jedhee dheeressee dubbisa, saanqaa. Asii garuu sa hin gabaabaa, saa. Asii saa yoo ta'e asii gabaabbatee sa ni ta'a. Saree, saree ni ta'a jechuudha. Asii kan jiru qubeen taadha. Taa qubee dheeraa taa jenna, qubee gabaabaa ta jenna. Taa asii yeroo gabaabbatu ta ni jenna jechuudha. Kanaaf taatee, taatee yoo jenne asii tarii, ta, tarii. Asii sirriitti ilaala ishee kana. Taa jedha. Taa'uu, taa'uu, taa'uu. Asii hoo ta jedha. Ta'uu. Ta hin gabaabbata. Ta'uu. Taa'uu, ta'uu, ta'uu. Asii taaksii, taaksii yoon jedhee taa hin dheerata. Taaksii. Asii immoo ta yoon jedhee tafkii, tafkii. Taa, ta, taaksii, tafkii. Asii taa hin dheerata. Taasisuu, taasisuu. Asii garuu ta yoon jedhee tasa, tasa nan jedha. Taasisuu. Asii tasaa, tasa. Taa, ta, taa. Asii immoo ta hin jedha. Kanaaf viidiyoo kana yoo isinii galuu dide illee lammaffaa deebitanii sirriitti ilaaltaninnaan yeroo dhumaaf sagalee gabaaf dheeraa qubee a wajjin yeroo dhufanii sirriitti adda baasuu dandeessu. Sagalee isaanii adda baastaninnaan immoo qubee kamiyyuu barreeffamee haa dhufu, qubee barbaadanii barreessuu yoo barbaaddan barreessuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti kana hordoftaninnaan bu'aa qabeessaadha jechuudha. Viidiyoo kana laayikii yoo hin goone laayikii godhaa. Chaanaalii kana sabiskiraaybii yoo hin goone jiraattanii sabiskiraaybii godhaa isiniin jedha. Nu jajjabeessa waan ta'eef namoonni immoo karaa keessoon jalqabdaniis ta'uu danda'a bakka amma jirtanitti barumsaa keessan cimsuu waan nama beekuu barbaaddanii barachuu barbaaddan Amaaraffaas ta'uu danda'a, Ingiliffaa, Herreegaa, Afaan Oromoo dabalatee barumsaa barbaaddan barachuu dandeessu. Bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu jechuudha. Barumsi keenya har'aa kana fakkaata. Barumsa biraan amma walitti deebinutti nagaan tura.